Yesuus hunduma araarsuudhaafi al tokkicha aarsaa ta'e. Egaa dameen jirma tokko maaliif walitti orma ta'e? Silaa sin obbolootadha madaayyuu waliif qoorsitu. Wallaalota taataniire silaawoo tokko gorsitu. Isinoo wal addeessuudhaafi dubbii xixinnaa funaantu. Akkamitti dandeessanii Kiristoositti jiraattu? Jireenyi kiristaanummaa araara gochuuf jaalala. Itti yaadamee fira koo fayyuun keenya iyyuu hunda caala. Dhiiga tokkoon bitamtanii isin keessaa kamtu orma? Mee maal sababeeffattaniitu walitti hammaattu akka gumaa? Dhiiga tokkoon bitamtanii isin keessaa kamtu orma? Mee maal sababeeffattaniitu walitti hammaattu akka gumaa? Gartuu gartuun wal qooddanii maaliif walirratti kaatu? Beekaa waan har'a hojjettaniifi guyyaa tokko deebii laattu. Laga lagaan wal qooddanii maaliif walirratti kaatu? Ilaa beekaa waan amma hojjettaniifi guyyaa tokko deebii laattu. Nuyi komee baay'isuuf miti ilaa araara gochuuf waamamne. Gatiin keenya oo guddaadha maaf bu'aan nurraan argamne. Nuyi komee baay'isuuf miti ilaa araara gochuuf waamamne. Maqaan keenya oo guddaadha maaf bu'aan nurraan argamne. Meesuma na dhaggeeffadha. Ammayyuu kan wal komatu nu warra mana keessaati. Yoo deebine eenyutu nu baasa lafa keenya kaleessaati. Harrayyuu kan wal ajjeesu nuyi warra gola keessaati. Yoo deebine eenyutu nu baasa boolla keenya kaleessaati. Dhiiga tokkoon bitamtanii warra giinci isin keessaa kamtu orma? Mee maal sababeeffattaniitu walitti hammaattu akka gumaa? Dhiiga tokkoon bitamtanii isin keessaa eenyutu orma? Mee maal sababeeffattaniitu walitti taatu akka gumaa? Gartuu gartuun wal qooddanii maaliif walirratti kaatu? Beekaa waan amma hojjettaniifi utuun turin deebii laattu. Laasuma na dhaggeeffadha. Yesuus dadhabina keenyaafi yoom yaa'iitti nu geeffate? Herrega fayyina isaati nu keessa eenyu kaffalate? Akka tola fayyitanii tolas walitti araaramaa. Yoo akkasitti eegganne wayyaati deebi'ee dhufuu ilma namaa. Akka tola fayyitanii tola walitti araaramaa. Yoo akkasitti eeggattan wayyaati deebi'ee dhufuu ilma namaa. Suta jennee faarfannaa kana faarfanna. Yaadi garaa keessanii gooftaatti dhiyaatu. Ofiin goyoomsinaa waaqeffannaadhaan garaan jaalalan qabne mootummaa waaqayyootti hin galu. Yesus Kiristoos gooftaan. Ameen jedhaa. Suta jedheen faarfannaa kana faarfadha. Meef ilaalaa. Garaa nama ajjeeseen fuula waaqayyoon taa'inaa garaa gumaatiin. Akkasii dhiifame dhiisi nama si biraaf dhiisi. Obboleessa keessi miidheef dhiisi. Fayyitaa gaafa sana. Inni eebbifamta gaafa sana. Ammatu Yesus dhufee utuu guyyaan kun guyyaa dhumaa ta'e hin galtu mootummaa waaqayyootti.
Tuamma Yesus tu dhufate har'a galgala dhufa Yesus yoo ta'e galta qulleeffadhu wayyaa kee akkamatti daanii ko akkamatti Betas gabbana dhaggeeffadhaa obboloota koo dhiiga tokkoon bitamtanii isin keessaa kamtu orma mee maal sababeeffattaniitu walitti hammaattu akka gumaa dhiiga tokkoon bitamtanii isin keessaa kamtu orma mee maal sababeeffattaniitu walitti hammaattu akka gumaa gartuun wal qooddanii maaliif walirratti kaatu beekaa waan har'a hojjettaniifi guyyaa tokko deebii laattu gartuun wal qooddanii maaliif walirratti kaatu beekaa waan har'a gootaniifi guyyaa tokko deebii laattu dhiiga tokkoon bitamtanii isin keessaa kamtu orma mee maal sababeeffattaniitu walitti hammaattu akka gumaa dhiiga tokkoon bitamtanii isin keessaa kamtu orma mee maal sababeeffattaniitu walitti hammaattu akka gumaa lagaan wal qooddanii maaliif walirratti kaatu beekaa waan har'a hojjettaniifi guyyaa tokko deebii laattu gartuun wal qooddanii maaliif walirratti kaatu beekaa waan amma hojjettaniifi guyyaa tokko deebii laattu laasuma na dhaggeeffadhaa mayu Yesus hunduma araarsuudhaafi al tokkicha aarsaa ta'e egaa dameen jirma tokko maaliif walitti orma ta'e silaasin obbolootadha qullaayyuu waliif dhoksitu wallaalota taataniire silaa'oo tokko gorsitu silaasin obbolootadha qullaayyuu walii dhoksitu wallaalota taataniire silaa'oo tokko gorsitu nuyi kophee baay'isuuf miti araara gochuuf waamamne ila maqaan keenya oo guddaadha maaf bu'aan nurraan argamne nuyi kophee baay'isuuf miti araara gochuuf waamamne gatiin keenya oo guddaadha maaf bu'aan nurraan argamne harrayyuu kan wal komatu nuyi warra mana keessaati yoo deebine eenyuutu nu baasa lafa keenya kaleessaati ilaasuma dhiiga tokkoon bitamtanii isin keessaa kamtu orma mee maal sababeeffattaniitu walitti hammaattu akka gumaa dhiiga tokkoon bitamtanii isin keessaa kamtu orma mee maal sababeeffattaniitu walitti hammaattu akka gumaa gartuun wal qooddanii maaliif walirratti kaatu beekaa waan har'a hojjettaniifi guyyaa tokko deebii laattu suma gartuun wal qooddanii maaliif walirratti kaatu beekaa waan har'a hojjettaniifi guyyaa tokko deebii laattu affayyuu garaan keessan ammayyuu affayyuu garaan keessan ammayyuu garaan keessan araara baroo obboloota namaa dhiisuu baraa
isinoo waladheessuudhaafi dubbii xixinnaa funaantu akkamitti dandeessanii Kiristoositti jiraattu isinoo waladheessuudhaafi dubbii xixinnaa funaantu akkamitti dandeessanii Kiristoositti jiraattu jireenyi kiristiyaanummaa araara gochuuf jaalala itti yaada kaafira koo fayyuun keenya iyyuunda caala jireenyi kiristiyaanummaa araara gochuuf jaalala itti yaadamee fira koo fayyuun keenya iyyuunda caala Yesus dadhabina keenyaafi yoom yaa'itti nu geeffate herrega fayyina isaatii nu keessaa eenyu kaffalate ilaasuma na dhaggeeffadha akka tola fayyitanii tolas walitti araaramaa yoo akkasitti eegganne wayyaati deebi'ee dhufuu ilma namaa jaalala qabaadha maaloo jaalalliidha waan hundaati tolas walitti araaramaa beenyaan lakkaa'atinaati jaalala qabaadha maaloo jaalalliidha waan hundaati ilaa saba koo tolas walitti araaramaa beenyaan lakkaa'atinaati fayyinni nuuf ta'e kuni araara nu shaakalsiisa anis isiniinan jedhaati deddeebi'aa waliif dhiisa fayyinni nuuf ta'e kuni araara nu shaakalsiisa anis isiniinan jedhaati deddeebi'aa waliif dhiisa jaalala obbolummaatiin wal dhabdee keessanii kadha obsaaf wal danda'uudhaan Kiristoositti jiraadha jaalala qabaadha maaloo jaalalliidha waan hundaati ilaa tola walitti araaramaa beenyaan lakkaa'atinaati meesuma na dhaggeeffadha ammayyuu jaalala qabaadha maaloo jaalalliidha waan hundaati ilaa tola walitti araaramaa tola walitti araaramaa beenyaan lakkaa'atinaati fayyinni nuuf ta'e kuni araara nu shaakalsiisa anis isiniinan jedhaati deddeebi'aa waliif dhiisa jaalala obbolummaatiin wal dhabdee keessanii kadha obsaaf wal danda'uudhaan Kiristoositti jiraadha Kiristoositti jiraadha Kiristoositti jiraadha Kiristoositti jiraadha Kiristoositti jiraadha yaada isa jalqabaa kaasanii dubbachuu maaliif barbaachise karaa jalqabaarraa maaltu sin kaachise silaas yoowwana nyaata jajjabaadhaaf ga'uuf kan maltanii amma garuu reefu akka daa'immanii aannan dharraatanii yaada isa jalqabaa kaasanii dubbachuun maaliif barbaachise toora jireenyaarraa maaltu sin kaachise yaada isa jalqabaa fidanii dubbachuu maaliif barbaachise toora jireenyaarraa maaltu sin kaachise silaas yoowwana nyaata jajjabaadhaaf ga'uuf kan maltanii amma garuu reefu akka daa'immanii aannan dharraatanii silaas yoowwana nyaata jajjabaadhaaf ga'uuf kan maltanii amma garuu reefu
akka daa'immanii aannan dharraatanii yaada isa jalqaba mee jedhana duukaa kaasanii dubbachuu maaliif barbaachise itti yaadaati toora jireenyaarraa maaltu sin kaachise yaada isa jalqaba yaada isa jalqaba kaasanii dubbachuu maaliif barbaachise karaa jireenyaarraa maaltu sin kaachise silaasiyoowwana nyaata jajjabaadhaaf ga'uuf kan maltanii amma garuu reefuu akka daa'immanii aannan dharraatanii silaasiyoowwana nyaata jajjabaadhaaf ga'uuf kan maltanii amma garuu reefuu akka daa'immanii aannan dharraata irra deebinee dubbannu yaada isa jalqabaa kaasanii dubbachuun maaliif barbaachise toora jireenyaarraa maaltu sin kaachise yaada isa jalqabaa kaasanii mammaakuun maaliif barbaachise toora jireenyaarraa maanni sin kaachise yaada isa jalqabaa arra dubbatachuu maaliif barbaachise karaa jireenyaarraa maaltu sin kaachise silaasiyoowwana nyaata jajjabaadhaaf ga'uuf kan maltanii amma garuu reefuu akka daa'immanii silga dharraatanii silaasiyoowwana nyaata jajjabaadhaaf ga'uuf kan maltanii amma garuu reefuu akka daa'immanii aannan dharraatanii yaa Yesuus maqaa guddaa sitti ijoollee keef abdiidha yaa Yesuus maqaa guddaa sitti ijoollee keef abdiidha yaa Yesuus maqaa gaarii inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee kee gargaari yaa Yesuus maqaa guddaa sitti ijoollee keef abdiidha jedha yaa Yesuus maqaa guddaa sitti ijoollee keef yaa Yesuus maqaa gaarii inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee kee gargaari yaa Yesuus maqaa guddaa sitti ijoollee keef abdiidha yaa Yesuus maqaa guddaa sitti ijoollee keef abdiidha mee jedha yaa Yesuus maqaa gaarii inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee kee gargaari yaa Yesuus maqaa guddaa jennu yaa Yesuus maqaa guddaa sitti ijoollee keef abdiidha yaa Yesuus maqaa guddaa sitti ijoollee keef abdiidha yaa Yesuus maqaa gaarii jennu yaa Yesuus maqaa gaarii inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee kee gargaari yaa Yesuus maqaa guddaa sitti ijoollee keef abdiidha dhageessifadhaa sagalee keessan yaa Yesuus maqaa guddaa sitti ijoollee keef abdiidha yaa Yesuus maqaa gaarii inni rakkatee si waama
dhibamee si waama kottu ijoollee kee gargaari yaa Yesuus maqaa gaarii gaarii inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee kee gargaari yeroo dukkanaatti situ naaf ifa atoon geeddartaa jireenya moofaa sittan of kennaa waa tokko mamu maqaa kee malee lammata waamu yeroo dukkanaatti situ naaf ifa atoon geeddartaa jireenya moofaa sittan of kennaa waa tokko mamu maqaa kee malee lammata waamu yeroo dukkanaatti situ naaf ifa atoon geeddartaa jireenya moofaa sittan of kennaa waa tokko mamu maqaa kee malee lammata waamu yaa Yesuus maqaa guddaa yaa Yesuus maqaa guddaa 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 situ ijoollee keef abdiidha yaa Yesuus maqaa guddaa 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 situ ijoollee keef abdiidha yaa Yesuus maqaa gaarii gaarii inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee kee mee kottu jedhaanii laa inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee kee gargaari yaa Yesuus maqaa guddaa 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 situ ijoollee keef abdiidha ammayyuu yaa Yesuus maqaa guddaa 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 situ ijoollee keef abdiidha yaa Yesuus maqaa gaarii yaa Yesuus maqaa gaarii gaarii inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee kee gargaari utuu naa loltuu ija koo targee na biraan geenye diinni koo fiigee maalan godharee gaacha naaf eeboo maqaa kee malee hin qabu aboo utuu naa loltuu ija koo targee na biraan geenye diinni koo fiigee maalan godharee gaacha naaf eeboo maqaa kee malee hin qabu aboo yeroo dukkanaatti situ naaf ifa atoon jijjiirtaam jireenya moofaa sittan of kennaa waa tokko mamu maqaa kee malee lammata waamu yeroo dukkanaa situ naaf ifa atoon jijjiirtaam jireenya moofaa sittan of kennaa waa tokko mamu maqaa kee malee miidhagdee waa gocha munnabee gooftaa koo hiixatee si harka koo qabee si galata malee waan hin kennu miidhagdee waa gocha munnabee baabaa koo hiixatee si harka koo qabee siif galata malee waan hin kennu miidhagdee waa gocha munnabee gooftaa koo hiixatee si harka koo qabee siif galata malee waan hin kennu tolee tunaa bareedeemi innaan abdiitti kutee wareegaan baasuun qabaani galaanni keena tolee tunaa bareedeemi innaan abdiitti kutee wareegaan baasuun qabaani galaanni
Olchaa koo hiixatee si tarka koo qabee gooftaa galtaa malee waan an kennu. Miidhadhee waa gocha munnabee gooftaa koo hiixatee si tarka koo yaadadhu siif galataa malee ammayyuu miidhadhee waa gocha munnabee gooftaa koo hiixatee si tarka koo isa harka nama qabu sana waaqessinu. Tolee tunaa bareedeeni innaa lafitti kutee wareega baasuun qabaani galaanni keenya kutee. Tolee tunaa bareedeeni innaa lafitti kutee wareega baasuun qabaani galaanni keenya yeroo dukkanaatti situ naaf ifaa atoo geeddartaami jireenya moofaa. Sittan of kennaa waa tokko mamu maqaa kee malee lammata waamu. Utuu naa loltuu ija koo dargee na biraan geenye diinni koo fiigee maalan godharee gaachanaaf eeboo maqaa kee malee hin qabu aboo. Yaa Yesuus maqaa guddaa, yaa Yesuus maqaa guddaa guddaa. Siti ijoollee keef abdiidha. Yaa Yesuus maqaa gaarii inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee kee gargaara. Yaa Yesuus maqaa gaarii, yaa Yesuus maqaa gaarii inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee. Yaa Yesuus maqaa guddaa jedhu na deebine. Yaa Yesuus maqaa guddaa siti ijoollee keef abdiidha. Yaa Yesuus maqaa gaarii, yaa Yesuus maqaa gaarii inni rakkatee si waama inni dhibamee si waama kottu ijoollee. Harka keessa walitti buusaa ilillee keessa galata keessa fidaa gooftaaf. Jira Yesuus, mee jira Yesuus jedha. ይበልጣል ኢየሱስ ከእናት ይበልጣል ከአባት ይበልጣል እኔ ምስክር ነኝ ኢየሱስ ይበጃል። ይበልጣል ኢየሱስ ከእናት ይበልጣል ከአባት ይበልጣል እኔ ምስክር ነኝ ኢየሱስ ይበልጣል። እንደ አባት ሆኖ ያሳድገኝ እንደ እናት ሰብስቦ አሳድገኝ እንደ ወንድም መክሮ አሳድገኝ እንደ እህት ደብቆ አጓረሰኝ እንደ አባት ሆኖ አሳድገኝ እንደ እናት ሰብስቦ አሳድገኝ እንደ ወንድም መክሮ አሳድገኝ እንደ እህት ደብቆ አጓረሰኝ። ይበልጣል ኢየሱስ ከእናት ይበልጣል ከአባት ይበልጣል እኔ ምስክር ነኝ ኢየሱስ ይበጃል። ይበልጣል ኢየሱስ ከእናት ይበልጣል ከአባት ይበልጣል እኔ ምስክር ነኝ ኢየሱስ ይበጃል። እንደ አባት ሆኖ አሳድገኝ እንደ እናት ሰብስቦ አሳድገኝ እንደ ወንድም መክሮ እንደ እህት ደብቆ ሜልሌን ዮ መነቀሳ ጅራት sanamatti hin qaanofne bara rakkinaa sanamatti hin qaanofne fira manama guyyaa rakkinaa namatti hin qaana'u Yesuus. Mucaa koo miti namaan hin jedhu waliin beennu namaan hin jedhu guyyaa rakkinaa namaa dhufa. Ija jabeessa guyyaa rakkinaa kan namaa dhufu Yesuus malee hin jiru. Natti tola maqaansaa saddua nama oolchudha. Xinnoo mashee yeroo muraasa si waaqeffachiiseeni. Haleluuyaa. Mee guddisa haleluuyaa jedha. Biddeen keenya bara beelaa abbe haleluuyaa nu biratti qalbii miti. Fee uffata keenya bara daaraa. Ameen jedhame. Haleluuyaa mana nuu ta'e wayyaa nuu ta'e birrii nuu ta'e biddeen nuu ta'e.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bifannoo ta'e karaanuu ta'e boonuuf hallelujaan. Seexanni karaa barnootaa cufee, karaa maallaqaa cufee, karaa hundumaa cufee, karaa hallelujaan banu cufuu dadhabe. Ameen jedhame. Nan beeka akkatitti na oolchite du'a tasaa dhufee mana kootti. Utuun iyyaafadhee jira laata namnati gargaarte akka kootti. Nan beeka akkatitti na oolchite du'a tasaa dhufee mana kootti. Utuun iyyaafadhee jira laata namnati gargaarte akka kootti. Ila Adoosiin gargaaramee darbeera guyyaa xinnaaf guddaan naa sodaate. Gatii oolmaa keetii maaltu baasa ulfaatu harki keenni na baate. Hallelujah. Adoosiin gargaaramee darbeera guyyaa xinnaaf guddaan naa sodaate. Gatii oolmaa keetii maaltu baasa ulfaatu harki keenni na baate. Ulfaatu harki keenni na baate. Ulfaatu harki keenni na baate. Ila yeroo namni namaaf hin dirmanne harka walakkeessa natti fiigde. Sagaleen kee silaa lafa raasa ijaarama du'aa narraa diigde. Ila akkititti gaafas na oolchite xinnaaf guddaa afaan qabachiise. Gatii namaallee gatiitu baasa kee waan an baasu na wallaalchiise. Akkititti gaafas na oolchite xinnaaf guddaa ajab jechisiise. Gatii namaallee gatiitu baasa kee waan an baasu na wallaalchiise. Ulfaatu harki keenni na baate. Ulfaatu harki keenni na baate. Ila salphina seexanni naa qopheesse harki kee ulfinatti naa jijjiire. Gidduu galuu keetiin hafe maale koo gaafa suma dhuma mitiire. Salphina seexanni naa qopheesse maqaan kee ulfinatti naa jijjiire. Gidduu galuu keetiin hafe maale koo gaafuma sanaaf mitiire. Jiraadhee guyyaa kana ga'uun koo araara keetu naa baay'annaani. Ila waan biyyi jedheefan jedhamiti du'aa boollaa baafte atanaani. Ulfaatu farfanna dhugaa waaqayyooti. Hafuuraaf ayyaanaan ila amma dandeessa mataa raastanii amma dandeessa waaqayyoof amma dandeessa raafamaa fi naana shodaanii koo meetti nu bumuy. Isa kanaan nama ga'u du'aa boollaa kaasee isa faarfachiisu gooftaa koo faarfadha nan duukaa. Shodaani ilaa bokka warra fuulduraa kanatti waaqa sana duukaa. Nan beeka akkatitti na oolchite du'a tasaa dhufee mana kootti. Utuun iyyaafadhee jira laata namnati gargaarte akka kootti. Nan beeka akkatitti na oolchite du'a tasaa dhufee mana kootti. Utuun iyyaafadhee jira laata namnati gargaarte akka kootti. Adoosiin gargaaramee darbeera guyyaa xinnaaf guddaan naa sodaate. Gatii oolmaa keetii maaltu baasa ulfaatu harki keenni na baate. Adoosiin gargaaramee darbeera bara xinnaaf guddaan naa sodaate. Gatii oolmaa keetii maaltu baasa ulfaatu harki keenni na baate. Ila akka jennu
ulfaatu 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 harki kenni na baate ulfaatu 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 harki kenni na baate olu ulfaatu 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 harki kenni na baate ulfaatu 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 harki kenni na baate na beeka akkatitti na oolchite du'a tasaa dhufee lubbuu kootti utuuni yaafadhee jira laata namni ati gargaarte akka kootti na beeka akkatitti na oolchite du'a tasaa dhufee mana kootti utuuni yaafadhee jira laata namni ati gargaarte akka kootti anoosi gargaaramee darbeera guyyaa xinnaa guddaan na sodaate gatii oolmaa keetii maaltu baasa ulfaatu harki kenni na baate ulfaatu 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 harki kenni na baate ulfaatu harki kenni na baate ulfaatu harki kenni na beeka akkatitti na oolchite du'a tasaa dhufee mana kootti utuuni yaafadhee jira laata namni ati gargaarte akka kootti na beeka akkatitti na oolchite du'a tasaa dhufee mana kootti utuuni yaafadhee jira laata namni ati tumsite akka kootti anoosi gargaaramee darbee guyyaa xinnaaf guddaan na sodaate gatii oolmaa keetii maaltu ba'a ulfaatu ulfaatu harki kenni na baate ulfaatu harki kenni ulfaatu harki kenni na baate ulfaatu ulfaatu yeroo namni namaaf hin dirmanne halkan walakkeessa natti fiigde sagalee kees ilaala faraasa ijaarama du'aan irraa diigde yeroo firrii namaaf hin dirmanne halkan walakkeessa natti fiigde sagalee kees ilaala faraasa ijaarama du'aan irraa diigde akkatitti gaafas na oolchite xinnaa guddaa ajab jechisiise gatii namaallee gatiidhaan baasu kee waan baasu na wallaalchiise akka jedhu waduuba ulfaatu harki kenni na baate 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 na beeka akkatitti na oolchite du'a tasaa dhufee mana kootti utuuni yaafadhee jira laata namni ati gargaarte akka kootti na beeka akkatitti na oolchite du'a tasaa dhufee mana kootti utuuni yaafadhee jira laata namni ati gargaarte akka kootti anoosi gargaaramee darbee guyyaa xinnaaf guddaan na sodaate gatii oolmaa keetii maaltu baase ulfaatu harki kenni na baate ulfaatu harki kenni na baate ulfaatu harki kenni na baate ulfaatu
shubbisa keessa Waaqayyoof shoolillee keessa shubbisa keessan ishoo bareechaa shubbisa keessan dhedhuuqa salphina seexanni naa qopheesse harki kee ulfinatti naa jijjiire gidduu galuu keetiin oole maale kogaafuma sanaaf amitiire jiraadhee guyyaa kana ga'uuko araara keetu naa baay'annaani namni waan jedheefan jedhamiiti du'aa boollaa kaafte atanaani jiraadhee guyyaa kana ga'uuko araara keetu naa baay'annaani waan namni jedheefan jedhamiiti didee jiraadha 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 didee kakoo badina deemu eebbikoo luma bineensi nan dorgomu Yesuustu gannaatuma kakoo badina deemu eebbikoo luma tonqaayin nan dorgomu Yesuustu gannaatuma sagaleen harka jiru qabeenya kooti dilbii anoon badu dhugaadha nan jiraadha akka dhiibbi sagaleen harka jiru qabeenya kooti dilbii anoon badu dhugaadha nan jiraadha akka dhiibbi jiraadha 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 salphina koo laaluuf jedhanii gamaaf gamasi wal waamanii gaafa wal guuranii dhufaanii dalagattoota dubbiini gooftaan koo quba harka isaatiin galchee lafatti barreesse dhaaltu mootummaa koo naan jedhee adeessituu koo yennaasiise adeessituu koo ofee balleesse bishaan olcheen ilaaleesi lafti reefu bariyaa kenni koo dhibee mana abbaa kootti salphina jennaan didee ulfinni na argate ulfinni na argate ulfinni na argate ulfinni na argate ulfinni way dhibbaa lakkaa'ee kan gaatii nama baasu daandii cufame saaqee kellaati kenni kaasu kumaa lakkaa'ee kan gaatii nama baasu daandii cufame saaqee kellaati kenni kaasu jiraare afaan bira dabarse kan karaa namaa laalu dhagaa awwaalaaf qophaa'eni riqicha namaa jaaru afaan bira dabarse kan karaa namaa laalu dhagaa awwaalaaf qophaa'eni riqicha namaa jaaru jiraare harka keessa walitti isin haa eebbisu waan tokkoon isin jedha na dhaggeeffadhaa lafa hadheessitoonni kee gobbatanii jiranitti Waaqayyo ulfina siif qopheessu ilaa na dhaggeeffadhaa Waaqayyo marcuma ulfina kee diinota kee gidduu siif haa kaa'u isaan siif haa gugguufan diinota kee duratti Waaqayyo farda ulfinaatti ol si haa baasu isinin jaalladhaa ulfaadhaa